Hey everyone, welcome to Beekaa English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Englishitti dhuftanii barnoonni keenya har'aa Daayaaloogota Ingiliffaa Gaggabaaboo Afaan Oromootiin ta'a jechuudha. Chaanaaliin kun chaanaalii haaraadha. Subscribe, like fi share gochuu hin dagatinaa. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. AC upset mufateera. AC upset mufateera. Namni tokko upset ta'e jechuun mufateera jechuudha. Kanaaf AC upset jechuun mufateera yookaan inni mufateera jechuudha. Not really baay'ee miti. Not really baay'ee miti. Akka galma kanaatti not really jechuun baay'ee miti, hagas maraa miti yookaan baay'ee mufanne jechuudha. Waa'ee mufachuu waan haasaa jirruuf. Aan AC upset jechuun mufateera jedhee abbaa gaafata jechuudha. Waa'ee nama sadaffaa haasaa jiru jechuudha. Baan immoo not really jechuutiin baay'ee mufannee baay'ee miti hagas maraa mufanne jedheetu waa'ee nama sanaa af deebisa jechuudha. Can you drive oofuu dandeessaa? Can you drive oofuu dandeessaa? Drive jechuun oofuu yookaan konkolaachisuu ta'uu danda'a. Kan akka konkolaataa fi kan fakkaatan hedduu isaaniif ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf can you drive jechuun oofuu dandeessaa yookaan konkolaachisuu dandeessaa jechuudha. I'm learning barachaan jira. I'm learning barachaan jira. Asirratti barachaan jira kan jedhe waa'ee oofuu yookaan waa'ee konkolaachisuu waan ta'eef barachaan jira gabaabumatti yookaan immoo oofuu barachaan jira yookaan konkolaachisuu barachaan jira jechuu isaati. Aan can you drive jechuutiin oofuu dandeessaa yookaan konkolaachisuu dandeessaa jedhee baa gaafataa. Baan immoo I'm learning jechuutiin ammaaf konkolaachisuu yookaan oofuu hin danda'u barachaan jira jedhee attima jechuudha. Did it snow? Cabbiin bu'eeraa? Did it snow? Cabbiin bu'eeraa? Snow jechuun asirratti cabbiin bu'uu yookaan cabbiin roobuu isaati jechuudha. Kanaaf didiin past yookaan waan darbe waan agarsiisuuf did it snow jechuun cabbiin bu'eeraa yookaan cabbiin roobeeraa jechuudha. No, it didn't. Lakk hin buune. No, it didn't. Lakk hin buune. No, it didn't jechuun lakki wanni tokko hin raawwanne jechuudha. As keessatti waa'ee cabbii waan ta'eef cabbiin bu'uusaa waan haasofnuuf no, it didn't jechuun lakki hin buune jennee deebisna jechuudha. Aan did it snow jechuutiin cabbiin bu'eeraa jedhee baa gaafataa. Baan immoo no, it didn't jechuutiin lakki hin buune lakki cabbiin suni lafa hin buune yookaan hin roobne jedhee af deebisa jechuudha. What's your name? Maqaan kee eenyu? What is your name? Maqaan kee eenyu? What's your name? Yeroo jennu nama tokkoon maqaan kee eenyu jennee maqaasaa gaafachuuf itti fayyadamna jechuudha gaaffii kana. I'm Kosan. Kosanan jedhama. I'm Kosan. Kosanan jedhama. I'm Kosan jechuun ani Kosanidha yookaan maqaan koo Kosan jedhama jechuu ni dandeenya jechuudha. Aan what's your name jedhee maqaan kee eenyu jedhee gaafataa nama yeroo jalqabaaf arge yookaan nama maqaa isaa hin beekne gaafachaa jira jechuudha. Baan immoo I'm Kosan jechuutiin maqaan koo Kosan jedhama yookaan gabaabumatti Kosanan jedhama jedhee af deebii deebisa jechuudha. How's your mom? Haati kee akkami? How's your mom? Haati kee akkami? How's jechuun akkami jechuudha. Short form how is it? Your mom jechuun immoo haadha kee jechuudha. Kanaaf how's your mom jechuun haati kee akkami jechuudha. Nagaa gaafachuu ta'uu danda'a yookaan haala keessa jirtu kamiyyuu beekuuf haala kana gaafachuu dandeenya. She's fine. Nagaa isheeti. She's fine. Nagaa isheeti yookaan immoo haala spoken yookaan haala dubbii afaan Oromootiin nagaa isheeti jennee walitti qabnes dubbachuu ni dandeenya. Aan how's your mom jedhee haati kee akkami jedhee baa haala haati isaa keessa jirtu yookaan nageenya ishee gaafata jechuudha. Baan immoo she's fine jechuutiin nagaa isheeti jedhee deebii deebisaafi jechuudha. Af. Did they agree? Walii galaniiru? Did they agree? Walii galaniiru? Agree jechuun walii galu jechuudha. Yaada tokko irratti waan tokko irratti mari'atanii dubbatanii yaadicha irratti walii galu jechuudha. Didiin past yookaan waan darbe waan agarsiisuuf did they agree jechuun walii galaniiru jechuudha wanticha irratti yaadicha irratti. Yes, they did. Eeyyen walii galaniiru. Yes, they did. Eeyyen walii galaniiru. Akkuma armaan olitti isinitti hime yes, they did jechuun eeyyen raawwataniiru jechuudha.
wanna kamiifuu ta'uu danda'a. Asirratti kan teekistii yookaan galma kanaan waan hiikamuuf waa'ee waliigaluu haasaa waan jirruuf yes they did jechuun eeyyeen waliigalaniiru kan jedhu ta'a jechuudha. Aan did they agree jedheetu waliigalaniiru jedhee yaada tokko irratti waliigaluu isaanii baruuf gaafata jechuudha. Baan immoo yes they did jechuun eeyyeen waliigalaniiru jechuun yaadicha irratti waliigaluu isaanii aattimaa jechuudha. Who are they? Isaan eenyu fa'i? Who are they? Isaan eenyu fa'i? Who are they jechuun isaan eenyu fa'i yookaan isaan eenyu jechuudha. Nama tokko arguutiin nama isin hin beekne kanaan dura argitanii who are they jettanii gaafachuu dandeessu eenyummaa isaanii jechuudha. Their friends hiriyoota kooti. Their friends hiriyoota kooti. Their jechuun short formii they are ti isaan jechuudha. Friends jechuun immoo hiriyoota jechuu waan ta'eef their friends jechuun hiriyoota kooti yookaan isaan hiriyoota jechuudha. Aan who are they jechuutiin isaan eenyu jedhee nama hin beekne gaafata maalummaa isaanii jechuudha. Baan immoo their friends jechuutiin hiriyoota kooti isaan jedhee deebii deebisaafi jechuudha. Can we meet? Wal arguu dandeenyaa? Can we meet? Wal arguu dandeenyaa? Meet jechuun nama tokko faana wal arguu jechuudha. Hiika adda addaa qaba. Galma kana keessatti nama tokko faana bakka ta'etti yeroo ta'e itti wal arguu jechuudha. Asitti wal arguu dandeenyaa jedhee beellama qabachaa yookaan immoo wal arguun sitti tolaa jedhee gaafachuu isaa agarsiisa jechuudha. Tomorrow maybe tarii boru ni dandeenya. Tomorrow maybe tarii bor ni dandeenya. Tomorrow jechuun bor jechuudha. Maybe jechuun immoo tarii jechuudha. Guutummaa guutuutti wanna sana hin beeknu yookaan immoo itti namannu yoo ta'e tarii jechuu dandeenya. Maybe jennee jechuudha. Tarii bor ni dandeenya jechuun asirratti waa'ee wal arguu danda'u waan ta'eef ni dandeenya jennee jechuudha. Aan can we meet jechuutiin wal arguu dandeenya jedhee baa gaafata akka itti toluuf ittiin tolle. Baan immoo tomorrow maybe jechuutiin tarii bor ni dandeenya jedhee itti himaa jechuudha. Mamii yookaan shakkii qaba jechuudha baan. Are you done? Fixxeettaa? Are you done? Fixxeettaa? Dan jechuun galma kana keessatti fixuu jechuudha. Fakkeenyaaf I'm done yeroo jedhu namni tokko waan hojjetu tokko fixeera jechuu isaati. Kanaaf are you done jechuun fixxeettaa jechuudha. Waan hojjetu kamiifuu ta'uu ni danda'a. Almost finished. Fixuufan deema. Almost finished. Fixuufan deema. Finished jechuun fixu jechuudha. Wanni tokko dhumuusaa agarsiisa. Almost jechuun immoo wanni tokko fixeerra ga'uusaa yookaan xumuramuu ga'uusaa agarsiisa. Kanaaf almost finished jechuun fixuufan deemaa xiqqumatu naafee baay'een na nafne jechuudha. Kanaaf een are you done jedhee fixxeettaa jedhee wanni hojjechaa jiru baan akka fixe gaafata jechuudha. Baan immoo almost finished jechuun fixuufan deemaa jedhee deebisaafi jechuudhaaf. Where is your bag? Borsaan keessa jira. Where is your bag? Borsaan keessa jira. Bag jechuun borsaadha. Where is jechuun immoo short formii where is iti. Kanaaf where is your bag jechuun borsaan keessa jira jechuudha. In my room. Kutaa koo keessa jira. In my room. Kutaa koo keessa jira. Room jechuun kutaa jechuudha. In my room jechuun immoo kutaa koo keessa jira jechuudha. Kutaa ciisaa ta'uu danda'a yookaan kutaa namni tokko keessa jiraatu ta'uu danda'a jechuudha. Aan where is your bag jechuun borsaan keessa jira jedhee borsaan bag keessa jiru gaafata. Baan immoo in my room jechuun borsaan koo kutaa koo keessa jira jedhee deebii deebisaaf jechuudhaaf. What time is it? Sa'aatiin meeqa? What time is it? Sa'aatiin meeqa? What time is it jechuun sa'aatiin meeqa jennee sa'aan meeqa akka ta'e kan ittiin gaafannu jechuudha. Nearly midnight. Waarii ta'uuf deema. Nearly midnight. Waarii ta'uuf deema. Midnight jechuun waarii jechuudha. Noon jechuun waaree jechuudha. Guyyaa keessaa gara sa'a 6. Midnight jechuun immoo faallaa waareeti waarii jedhama jechuudha. Halkan qixxee jechuudha waarii jechuun. Kanaaf nearly midnight jechuun waarii ta'uuf deema, halkan qixxee ta'uuf deema jechuudha. Aan what time is it jechuun sa'aatiin meeqa jedhee gaafata jechuudha. Baan immoo nearly midnight jechuun waarii ta'uuf deema, sa'aan gara waariif deema, xiqquma tafa waarii ta'uuf jechuudha. Can you walk? Deemuu dandeessaa? Can you walk? Deemuu dandeessaa?
Walk jechuun deemuu jechuudha. Konkolaataa yookaan wanna biraatoon fayyadamiin miilumaan deemuu jechuudha. Kanaaf can you walk yeroo jedhu aan deemuu dandeessaa yookaan miila keetiin deemuu dandeessaa otoo wanna biraa hin yaabbatiin jechuu isaati. Slowly yes. Eeyyee suutan deema. Slowly yes. Eeyyee suutan deema. Slowly jechuun suuta jechuudha. Yes jechuun immoo kan armaan olitti dubbatame faana deema jechuudha hiikni isaa. Kanaaf slowly yes jechuun eeyyee suutan deema jechuu isaati. Nan deema jechuu isaati. Garuu suutan deema. Miilaan yeroo deemu baay'ee saffisaan deemu jechuu isaati. Aan can you walk jechuun deemuu dandeessaa jedhee akka baan deemuu danda'u gaafata. Baan immoo slowly yes jechuun eeyyeen garuu suutan deema jedhee deebii deebisaaf jechuudhaaf. Is it ready? Qophaa'eera. Is it ready? Qophaa'eera. Wanni tokko ready ta'e jechuun qophaa'eera yookaan qophii ta'eera jechuudha. Wanna kamiifuu fayyadamuu dandeenya wanna kana. Just about. Qophaa'uuf deema. Just about. Qophaa'uuf deema. Just about jechuun wanni tokko wanna eegamurra ga'uuf xiqquma tafe jechuudha. Kanaaf just about yeroo jennu as keessatti qophaa'uuf deema jechuudha. Waa'ee qophii waan haasofnuuf yoo armaan olitti inni jala jiru immoo wanna biraa ta'e wannuma sana agarsiisa jechuudha. Just about kan jedhu kun. Aan is it ready jechuun qophaa'eera jedhee wanni eegamu suni wanna af baan beekan jechuudha. Baan just about jechuun wanni suni qophaa'uuf deema xiqquma tafe jechuu isaati. Did you ask? Gaafatteetta. Did you ask? Gaafatteetta. Ask jechuun gaafachuudha. Didin immoo wanna darbe yookaan paastii agarsiisa. Kanaaf did you ask jechuun gaafatteetta jedhee gaafata jechuudha. Aan yes I did. Eeyyee gaafadheera. Yes I did. Eeyyee gaafadheera. Aan did you ask jechuun gaafatteetta jedha. Gaaffii kamiyyuu ta'uu danda'a jechuudha. Baan immoo yes I did jechuun eeyyeen gaafadheera. Gaaffii sana gaafadheen jira jedhee deebisaafi jechuudha. Af. What is that noise? Sagaleen sun maali? What is that noise? Sagaleen sun maali? Noise jechuun sagalee jechuudha. Sagalee iyyu jechuudha. Kanaaf what is that noise jechuun sagaleen sun maali yookaan sagaleen dhaga'amu suni maali jechuudha. The dishwasher. Dhiqxuu meeshaati. The dishwasher. Dhiqxuu meeshaati. Dishwasher jechuun dhiqxuu meeshaa jechuudha. Meeshaa adda addaa mana keessa jiru kan dhiqu jechuudha. Aan what is that noise jedhee sagalee wayii yeroo iyyuu dhaga'e sagaleen sun maali jechuudha. Baan immoo the dishwasher jechuutiin dhiqxuu meeshaati sagaleen ati dhagaa jirtu jedhee deebisaafi jechuudha. Can you fix it? Suphuu dandeessaa. Can you fix it? Suphuu dandeessaa. Fix jechuun wanna cabe yookaan shelkate tokko suphuu ta'uu danda'a. Yookaan wanna bade tokko sirreessuu ta'uu danda'a. Yookaan rakkina wayii hiikuu ta'uu danda'a. Galma adda addaa keessatti hiika hedduu qaba. As keessatti waan cabe laallata waan ta'eef can you fix it jechuun wanna cabe sana suphuu dandeessaa jechuudha. I'll try. Nan yaala. I'll try. Nan yaala. I'll try jechuun nan yaala jechuudha. Wanna armaan olitti ibsame kamiifuu ta'uu danda'a. As keessatti waa'ee suphuu waan ta'eef I'll try jechuun nan yaala gabaabumatti yookaan immoo suphuun yaala jechuus ni dandeenya. Aan can you fix it jedhee suphuu dandeessaa jechuutiin meeshaa cabe tokko baan akka suphuu danda'u gaafata. Baan immoo I'll try jechuutiin nan yaala yookaan suphuun yaala jedhee deebii deebisaafi jechuudha. Af. Are you ready? Qophoofteetta. Are you ready? Qophoofteetta. Akkuma armaan olitti agarretti ready jechuun qophii ta'uu yookaan qophaa'uu jechuudha. Kanaaf are you ready jechuun qophoofteetta jechuudha. Wanna kamiyyuu hojjechuuf qophii ta'uu gaafata jechuudha. Yes I am. Eeyyee qophaa'eera. Yes I am. Eeyyee qophaa'eera. Yes I am jechuun wanna kamiifuutti fayyadamuu dandeenya. Wanna gaaffii gaafatamne irratti hundoofne eeyyeen akkas ta'uu danda'a. Eeyyeen an akkasii jennee kan ittiin deebifnu asirratti waa'ee qophii waan ta'eef yes I am jechuun eeyyee qophaa'eera jechuudha. Aan are you ready jechuun qophoofteetta jedhee baa gaafata. Baan immoo yes I am jechuun eeyyee qophaa'eera jedhee deebii deebisaafi jechuudha. Can you wait? Eeguu dandeessaa? Can you wait? Eeguu dandeessaa?
Can you wait jechuun akkuma galma isaatti wait jechuun eeguu ta'uu danda'a wanna tokko haga argannutti yookaan immoo bakka tokko turuus ta'uu danda'a. Kanaaf can you wait jechuun as keessatti waa eeguu dandeessaa jechuudha haga argannutti yookaan waa gaafanne haga deebii argannu ta'uu danda'a. Just a minute daqiiqaa muraasa qofa. Just a minute daqiiqaa muraasa qofa. Just a minute kan jedhu kallattumaan daqiiqaa tokko qofaaf kan jedhu ta'a. Garuu haala dubbii yookaan spoken English keessatti just a minute jechuun daqiiqaa muraasa qofaaf yookaan yeroo muraasa qofaaf jechuu ni dandeenya. Akkuma galma isaatti kallattiitiin just a minute jechuun daqiiqaa tokko qofaa jechuu dhiisuu danda'a. An can you wait jechuun eeguu dandeessaa wanna ati barbaaddu hagansii godhutti ta'uu danda'a. Baan immoo just a minute jechuutiin daqiiqaa muraasa qofa yookaan yeroo muraasa qofan si eeguu danda'a jedhee deebii deebisaaf jechuudha. Did you reply? Deebii laatteettaa? Did you reply? Deebii laatteettaa? Reply gochuu jechuun gaaffii gaafatamne tokkoof deebii kennu jechuudha. Didiin paastii waan agarsiisuuf did you reply jechuun wanna darbe waan ta'eef deebii laatteettaa wanna gaafatamteef deebii kenniteettaa jechuudha. Bilbilaan ta'uu danda'a, xalayaan ta'uu danda'a, afaaniin ta'uu danda'a, sooshaal miidiyaa adda addaatiin ta'uu danda'a. Gaaffii gaafatamne tokkoof deebii deebisuun reply goona jedhama. I forgot nan dagadhe. I forgot nan dagadhe. Forgot jechuun paastii forgetiiti waa dagachuu jechuudha. Irregular verbii waan ta'eef forgot jenna jechuudha. I forgot jechuun nan dagadhe deebii sana hillaani nan dagadhe jechuudha. An did you reply jechuutiin deebii laatteettaa wanna gaafatamteef jedhee baa gaafata. Baan immoo I forgot jechuun nan dagadhe deebii sana laanna jedhee deebisaafi jechuudha. Where is my book? Kitaabni koo eessa jira? Where is my book? Kitaabni koo eessa jira? Where is my book jechuun kitaabni koo eessa jira jedhee bakka kitaabni isaa jiru gaafachuu isaa agarsiisa keessatti. On the shelf. Shelfiirra jira. On the shelf. Shelfiirra jira. Shelf jechuun yeroo baay'ee isa Amaariffaan madaddariyaa jechuudha. Bakka irra waa keenyu jechuudha. Bakka irra waa kuusnu waa keenyu kitaaba fa'aa waan adda addaa jechuudha. Shelf jechuun isa Amaariffaan madaddariyaa jennu bakka waan tokko irra keenyu jechuudha. Kanaaf on the shelf jechuun shelfiirra jira jechuudha. An where is my book jechuutiin kitaabni koo eessa jira jedhee gaafata. Baan immoo on the shelf jechuutiin shelfiirra jira jedhee bakka kitaabni sun jiru itti hima jechuudha. Aatti. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Subscribe, like, share fi comment gochuun dagatiinaa.